Nagaa faraarri waaqayyoo hunda keessaniif haa baay'atu. Hordoftooti TV lattuu akkam jirtu nagaa keessanii. Ani obboleessi keessan hojjetaa wangeelaa ergamaa taarikuudha. Kan kabajaa jirru dhalachuu gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoosiin bu'aalee hedduudha kan nuti buufanne. Araarri tolli gaariin harka waaqayyoo nuu diriiree karaa ilma isaa Yesuus Kiristoos ergama guddicha gara biyya lafaatti ergame kanaatiin ilmi namaa ergamuu isaatiin dhalachuu isaatiin waan baay'ee buufateera. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo dhalate iddoo filatee iddoo baramaa iddoo dhalootaaf mijaa'aa tokkotti akka naannoo keenyaatti wanta beekamaa yookaas immoo waan beeknu irratti miti lafti dhaloota isaatii jechuudha. Akkuma beekamu dallaa horii keessatti dhalate. Kun maa inni gad of deebisee ilmaan namaa hundumaatiif kaayyoo guddichaaf jiraatee darbuusaa achirraa arganna. Dallaa horii keessatti dhalateetu faayisaa guutuu addunyaa ta'e. Kanarraa ilmi namaa waan baay'ee barata. Haala gabbu'aa keessaa ka'anii waan guddaa dhaaluunis akka danda'amu barnoota guddaadha. Dhalachuusaa qofa miti du'ee lubbuusaa aarsaa nuuf kennee lubbuusaa sani dabarsee nuu laate sanaan immoo waanjoo gabrummaa isa waggaa dheeraadhaaf nu hidhe sana humna cubbuu jalaa bilisammoo nu baase. Kun utuu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hin dhalanne ta'ee dhiifamuun cubbuu eessaa argama? Eessaatii dhufnee bilisa baana? Karaasaa jireenyi nuu dabalame jireenya yaraa miti. Har'a immoo Yesuus haaraa ta'e nu keessatti dhalata. Yeroo yaadannoo dhaloota isaa yaadannu waatu nu keessatti dhalataa deema. Waatu nu keessatti uumamaa deema. Gama kanaan Kiristoos faayisaa biyya lafaa ta'e akkuma dhalate biyya lafaatiif du'ees ba'aa cubbuu irraa lafaan dha'e isa bilisa nu baase ta'eera. Baga gammaddan, baga gammanne. Har'as waan haaraatu isin keessatti dhalata. Deemsa bara baraa keessa luki keenya galteetti. Baay'ee isin jaallanna. Ayyaanni kun ayyaana milkii, ayyaana gammachuu, ayyaana guddinaa, ayyaana keessatti waan dabarfattan hundumaa itti mootan isiniif haa ta'u. Baay'een isin jaalladha. Eebbifamaa.